Kondali olana abao batte urgesa evidensia sauromia kawen from hinjuru kamni kawe kase hundu garamarite fuka bajur. Motman sochi walaba abotasia sa hunda gurejra kanjara no bobatin, dumati figura matat abu, motman balbalasa banun, marif halam jesu kakabuga fatanijurum. Abraham ru guto dukana gopeser. Hala yero irret oromia midani turkwalin afgafi kantajsan kondali adabli summa oromo batte urgesa umani oromo yero amma daramu mehinkam nefsat la mejirajiran. Yako numno talafo oromia tibobafa manifi halelan kelensa ite barite oromo njumla nittin umajiru yaka waranati jirano bobatte. Don waraniti gengefamu baka umani balina nitargamu baka kawal damanta baka kagawa. Walma galat magala ke sabau kaba tabileni ummata kanakka fayya kanakka manabarnota tikfamu kabu karakaminu namni civilin ilama ke sagalu hin kabu yokan target tau hin kabu namni naga jimla niste namto kelan dararamu ajjefamu etidu kafamu hin kabu Kuni sera warana adalah dunia dan labsame konvensyen Ethiopia nilai malatte setera. So karakami inu ajecan ummatarat ta ajrukun yakka warana kanjadam rakka duguga sanyi tika madalam ta eti nutimulata gocha kasitirra Am ni kami yu fitisu kaba jeneti ye irade debne ipsajira umani oromo dugugan sanyi hiriyang kam ni retra watamajira duti ajechan akawan tati layu tokotila kamajira akawan turra wataminit namni lakob sumata ejira warana keset umbatsana gahidan noin kamni kefi dablen umbata tikfamu tumale dila dunya tukaye kajiran kondali adabli summa oromo pala kana am oromia keset motumman sero to warana sarbudan magalut kei hawasa gaba fi dable amantarati umno talafo fi kilen sabu basudan lamile naga jumlan fitajira male ida tota yoki mande sani rati mitikanti ye fatejiran oromia keset lubun namara kase namnis lakof sakofata ejira kajedan obobatten ademsi oromo dugugu kun godanni sama oromo gidduti dise darbu akadan do himani juru madira ko oromia da cufamu dirre siyasa ta u kayyadachi san kondalle baho warraka webate isafal mukofoso intane motumman socci wala ba da bota siyasa serangal mani tu ugure jirajedan hangaramma bironi giddugale sa kenya polisi ne gamajar oji dile oji wajra oji chundande hogganni keenya akkuma beektu akkuma sinis gabaasaa turtan hidha keessa jiru hidha seeran ala sochiin tokko sochii walabaa tokko hin ayyamamu magaala tokko aayitee miseensa walitti qabdee kallattii qabsoo qabsiisuun hin danda'amu uggura keessa jirraa jechuudha. Ibdeen siyaasaa kamuu qawween hin furamu kan jiran obbo Batteen mootummaan balbala saabanee haal duree tokko malee mariif qophaa'u akka qabu waamicha godhan. Kaabarratti waraanni furmaata hin ta'u karaa nagaatiin ibdee keenya furra jedhee qaamni itti wal ta'e Oromiyaa keessatti waraanni furmaata ta'a jedhee maaf itti deema? Maaliif uummata nagaa duguuga? Argitee yoo dhuguma karaa nagaatiin ibdee siyaasati furmaata barbaadan ta'e akkuma kaaba Itoophiyaa irratti hanga kibba Afrikaa dhaqanii walta'iinsa faranjii biratti godhan sana ammas waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin haal duree tokko malee bakka kamittuu araaraaf mariidhaaf walta'iinsaaf taa'uu qabu. Walta'anii ajjechaa uummata Oromoo hambisuu danda'uu qabu. Qaamni Eertiraa afaan walii hin dubbanne wajjin wal ta'ee ajaja walirraa fudhatu qaamni Tigraay wajjiniin araara buusuudhaaf haga kana deeme Oromoo fi Oromiyaa asitti maadhiis konstituensii isaati bakka irraa ba'eedha. Maaliif dhibdee Oromoo keessa jiru dhibdee siyaasaa kana humna qawweeti nan fura jedhee duula kana hin jedhamne Oromoo irratti duulchisaa jira. Kanaaf kana gaafachuu qaba qaamni kamiyyuu Oromoonis hogganoota isaa gaafachuu qaba
walitti dhufani rakko kan hambisu akka danda'an oromoon dhiibbaa godhuu qabu. Waldaa keessatti waaqessatan keessatti hoogganoota amantaa isaati irratti dhiibbaa godhuu qabu. Abbootii gadaati irratti dhiibbaa godhamuu qaba. Civic organization irratti dhiibbaan godhamuu qaba. Kun hunduu walitti dhufee ajjeechaa jumlaa oromoo irratti ta'aa jiru kana dhaabsisuu qabu. Kanaaf immoo waltajjii walitti barbaachisa. Haal duree tokko malee. Rakkoon keenya akka dhageettii argatuu fi dhiibbaa uumnu akka sabaatti garaagarummaa keenya keessootti fixannee sagalee tokkoon mootummaa fi hawaasa addunyaatti dubbachuu qabnaa jedhanii jiru. Qondaalli Abaa'oo Battee Urgeessaa.